sokkee maalinte itti awwaaltee magana. Garuu Yesuus du'arka seenee lafatti duutuu malte sii du'ee fayyina kee mirkaneessee gara mirga baasaatti si gashaamee jedhame. Garanni Waaqayyoo keenyaaf haa ta'u. Wanti nama ajaa'ibu nuun kana qabna jireenya bara baraa nuuf kenneera Yesuus. Ameen. Beekumsi nuun lafarraa qabnu nu fooyyesuu hin danda'u. Dandeettis qabaachuu dandeessa. Iskoolaarshiippis ta'uu dandeessa. Eessa deemuu dandeessa. Garuu beekumsi kee mootummaa Waaqayyootti si hin gashu. Kan itti mootummaa Waaqayyoo godha dandeessu yoo fannoo Waaqayyoo jalatti gad of deebiste. Ameen. Egaa madaa isaatiin fayyi kan jedhudha. Madaa isaatiin fayyi. Jiraattee jireenya naaf labsite. Nafa isuuf jettees qaraanii irratti dhiiga kee cobsite. Ormi kan inni beeku diida namaa irra keessaa waa murteessu naaf garuu citiin milkaa'ina koosidha. Kanaala naaf mijeessu. Qaraanii irratti naaf fannifamtee fayyina koo mirkaneessite. Isan irratti mo'ee dhaalates qaaniidhaan galchite. Diina koo qaanessitee qananii na guuttee gurra koo irratti asaasa sagalee misiraachuu asiif jira jedhuun gara koo naa dhufte. Beekumsa qabaadhees miti, beekamti qabaadhees miti. Situu na kaamnaan malee gajjallaa lafaati. Allayyaana dabarsuu dide guutaa tulluu dura koo jigsaa. Gara koo naa dhufte gogaa koo naaf jiisaa. Yoo galii firii diinaa gowwaa ta'ee jitti na eega. An garuu darbee sokkeera ce'ee bu'ee laga. Isa na daangeesse daangessaa. Dhukkuba koo narraa calaasaa. Gara koo naa dhufte caba koo naa sumphaa. Sagalee argina dhageessisaa. Egaa biyyi isuma kaleessaa odeessa isuma kaleessaa ni karaara. Angaruu jabaa maqaa keetiin darbeera seenaan koo jijjiirameera. Sii kan na jijjiira sii kan irra koo guute. Arra kunoo jabaatee dhaabatu kunuuntii koo kaleessa dadhabbiidhaan butute. Dabarsaa bara rakkinaa irraanfachiisaa bara rakkoo gidiraa. Ati naaf jiraattu keerraa kan ka'e darbee dhufeen as jira. Maddi nagaa koosii angarni nagaa koo waan hundumaa. Wallaalaan si biratti barsiifama cabaanu sii suphaawaa. Gara koo naa dhufte Waaqayyo caba koo naa suphaa sagalee argina dhageessa ergati naa fa'iiftaan immoo si fawwa eebbisaa. Egaa yeroo deeman gammoojjii baddaa miilloo fi dadhabee bututee nama ni dhubba. Keessattuu dubbii rakkinaa moo rakkinuma filatu alagaa namatti ta'a. Sammuunis ta'e qaamaan wanti galagalee hojjetani dadhabbii gaafa daramu naan jiru furmaanni. Kanaaf abaarsa keenya baachuu keerraa kan ka'e eebbifamoo taane kan kanarra caalu immoo qomoof namni waaqarraan badhaane. Ilaamee ajamaa ilaamee ajira akkan wanta akkasii kun simbiratti argamu immoo beekaa simbiraan immoo jira kan namni kallattii waan dubbii lafaan saaqatu maal yaada irraa maal nutti fidan jettee na ilaalaa jirtu xinnaaf guddaan jedhu kanas jirtan martu nagaa Waaqayyoo sin gaafadhaa shawaa akkan jirtu. Ta'us kiristaanni kiristoosii waan fakkaannuuf garaa dhiifamaa qabu. Yoo natti kun gubtanis baay'ee akkasii natti miidhamne garaan koo naman. Nuyi lammummaa keenya jijjiirameera gara lammummaa biyya waaqarraatti dhangala'uu dhiiga ilma isaatiin isa haaramneerra abbaatti. Eebbootaatti yaadna kaanee dudubbanna. Madaa isaatiin fayye kaanee walitti himna. Gatamuuf gatamneerra firri nu dhiiseera nu irraanfateera. Akkan kaanittis qaama alagaadhaan gad darbatameera. Eenyu kan akka Yesuus karaa soosisu gad deebi'a. Tokkichaadha Yesuus diree kaachisa warra bu'anii fa'a. Kan dhukkubni jaanjessee siree irratti galee bira dhaqaa tuuffiin isaa bira hin jiru. Kan maqaa ajaa'isaa namni illee turu ilaaluu dhiiseeru. Eenyu kan akka Yesuus jiraaree kan suphumadaaf caba lafee namaa fayyinni guddaa fi gammachuun bara duraa isa bira argama. Si bira argama fayyaa namaa qorichi. Lafa bishaan guuteettis kan nama ceesisi mala riqicha namaaf taatee barruutti baattee nama ceesifta. Warra rakkinaan daraaramanii dhimmaan harcaasanii atoorraa jirta. Aquun beekamta boo'icha namaa jijjiirta gammachuutu utuu si qabu baddee badduun ba'u namni kee arga rakkinaatti rakkisaa namaa rakkiftee ijoollee kee bareessifta. Gatamtuu karaarraa fuutee dhugaa baatu taasifta. Booyaa dhufee booyaa galee beeku namni kee. Angara kila le kubarra fayyera rafadeera ilke imma dalamtu ala diriya walinis wal tranka bantu bone jirata namni ke wala bi boy wala bi dipatu jure kana ke Yesuus jiraare kan rafachisu gada doof du'a warri Yesuus ittamana baan buufatanii baay'ee bu'aa. Ulaagaan hundaan geessine mana kee dhumne arganne boqonnaa
luboota mootii waaqaa lafaa jedhamne arra ililchina. Ulaagaan hundaan geessine mana kee dhumni argamne boqonnaa luboota mootii waaqaa lafaa jedhamne arra ililchi. Eenyu kan akka Yesuus jiraale jijjiirteetta seenaa keenya galmee galagaleera. Oolchiteetta du'a keenya diinni kiyyoo lixeera. Gatameera see abdiin koo gadhume ati naaf falma keerra kan ga'e garuu duuti koo didame beelli guddaan addunyaatti bu'eera asii yoo itti ta'ee jedhisu jabaa maqaa keetti qoluu waan galleef nuun immoo nurraasu. Tumuruuf keenya ergaa walaloo koo nagaadhaan naaf ta'u hundumtoo buloonni koo takkaasne eebbisuu xinnoo ishee tokko guddadhaa mul'adhaa cima mo'aatti argama. Lafuma yaaddanii dhugaa kan kana jaalatu modaaltu mootummaa waaqayyoo ta'a.